Maaf dhiiga boochisani? Maal balleessite jechuuf hin balleessine homaa, qabeenya namaa saamuuf hin deemne mana ormaa. Jireenyaaf fiigde malee hamaa namaan dubbanne, orma uffiste malee huccuu ormaan uffanne. Bakkuma isiin jirtu qe'eetti doorsisanii, haadha ormaafuu firaa maaf dhiiga boochisani? Lammii lakkoofsaan danuu manarraa buqqisanii, keenya dhiiga boochisu ofiimmoon shubbisanii. Lubbuu ilmaan Oromoo lubbuu taphaa godhanii ayyaana waggaa waggaan nuun ayyaaneffatanii. Maal nuun jetti dacheen tun yeroo baruma baraan dhiigni itti dhangala'u? Addunyaan hoo maal jetti yeroo lubbuun qaqqaaliin lubbuu awwaalchaa ta'u? Badii maal qaban jedhee badii maal qaban jedhee jiraa namni gaafate yoo manarraa buqqisan eentu bira dhaabate? Maaliif dhabe Oromoon kabaja dhala namaa? Osoo orma nyaachisu badii maaliif qalamaa? Kan irratti ajjeefamu biyyuma abbaa isaa biyyarratti dhalate. Maaliif lubbuun Oromoo simbiraa gadi ta'ee lubbuu saree hanqate? Badii maalii hojjete? Maali yakki inni qabu? Maaliif lubbuu baasani? Maali kan lafeen cabu? Beelaaf dheebuun ormaatu isa yaachise malee waan qaburraa kenneefii orma nyaachise malee beela ormaatti gammadee yoom ofii qofaa nyaate deebiin galata isaa maaliif rasaasa taate? Osoo isaan gargaaru akka jiraatan hawwee ofii jiruu maaf dhaba maaf ta'a irbaata qawwee? Lafuma keenna irratti jiraachuun maaf ulfaataa? Mee eennu abbaan rakkoo eennu abbaan furmaataa? Yoo maatiin mana qabu mana isaarraa buqqa'e, yoo jiruun daa'immanii jiruu karaarraa ta'e, ijoollee yoo guddatte biyyaafuu wabii taatu, cubbuu maal hojjatteeti kan aduuf qorri nyaatu? Yoo bubbulee si ganu harki ati nyaachiste, tan dhadhaati kenniteef yoo dhakaa si baachiste. Mee eennu abbaan rakkoo eennu abbaan furmaataa? Maaliif fala nuun keenne sirni ittiin bulmaataa? Barumaan kan miidhamu keennuma dhaqaa galli, kan ummata Wallaggaa maaliif dhabame falli? Lubbuu Rabbitu uume silaa hunduu wal qixa, dhiigni Oromoo Wallaggaa maalumaaf lafa lixa? Akka dhihee bari'uun dhiigni maaf dhangala'a lafeen maaliif caccaba? Uumaan qoodee hin yakkine namni dhalate maaliif gatii namummaa dhaba? Dhalli namaa rakkatee maaliif dhabe furmaata? Dhalachuutu yakka moo maali yakki isaa laata? Bakkuma inni jirutti qe'eetti doorsisanii abbaa ormaafuu firaa maaf dhiiga boochisanii? Bakkuma isiin jirtutti qe'eetti doorsisanii haadha ormaafuu firaa maaf dhiiga boochisanii?